Wantoota afran kana osoo hin beekin jaalala waan jaamu takka qarqara isiin bahin. Tokko nama jaalachuuf deemtu kana osoo hin beekin gonkuma onnee tee baasteetti hin kennin. Namni hedduun jaalala keessatti qacabu nama jaalachuuf deemu kana hin beeku. Maaliif jennaan namoonni jalqaba irratti onnee namaa fudhachuudhaaf wanti isaan hin goone hin jiru. Namni akka malee hamaadha nama nagaa ta'e namatti dhiyaata. Namni booda onnee namaa cabsee deemu nama onnee namaa kunuunsu nama onnee namaa tolchee qabatu ta'e namatti dhiyaata. Nama jaalachuuf deemtu kana miira isaa osoo hin beekin keessaafuu immoo akka inni si jaalatu osoo hin beekin jaalala wajji eegalta taanaan guyyaa tokko aarsaa si kafalchisa. Namni ati jaalattu akka ati jaalatutti si jaalachuu isaa osoo hin beekin onnee tee dabarsitee hin kennin. Jaalala si hin eegalin. Lammaffaa osoo of hin beekin gonkuma jaalala eegalin. Namni miira isaa hin beekne, namni of hin beekne, namni eenyu akka jaalatu hin beekne, namni kiraayiteriyaa ittiin jaalatu hin qabne, nama akkamii akka filatu, nama akkamiitii wajji akka jiraachuu barbaadu hin beekne sababuma miirri itti dhaga'ameef jaalalatti seenu dhumarratti aarsaa guddaa kafala. Onneen akkasitti jaalalaan miidhamte lammaffaa deebitee nama amanuu fi nama wajji jiraachuun illee itti ulfaata. Onneen sirri bilchaattee jaalala eegalte akkamitti akka jiraattuu fi eenyuuf akka dabarsitee of laattu sirriitti beekti. Sadi jaalalti maal akka taate osoo hin beekne gonkuma jaalalatti hin seenin. Namni hedduun jaalalti waanuma aarsaa hin qabne waanuma cinqii hin qabne yeroo hunda gammachuu yeroo hunda karmarraa godhanii waliin jiraatan itti fakkaata. Jaalalti dhugaa qormaataan guutamte. Nama dhugaan jaalatte argachuuf gaara meeqa bahutu sirraa eegama. Onneen lama wal jaalattee osoo jirtuu akka jaalalti sun hin dhugoomne wantoonni godhan hedduutu jira. Gaafa qormaata akkasiisan keessa seente akka dabruu dandeessu. Namni ati jaalatte sunis qormaata kana akkasii hojii dabruu danda'u osoo hin beekne hiikaa jaalalaa osoo hin beekne jaalalatti hin seenin. Jaalalti miiraa miti. Miiraatu jaalala keessa jira malee. Afraffaa fi inni dhumaa nama kanaa wajji hangam akka deemuu qabdu osoo hin beekne jaalala hin eegalin. Namni tokko akka taaksiiti yeroo muraasa nu wajji deemee nu jala hafa. Nama si jala hafu nama bultiif sin barbaanne jireenya amma eegaltan kana hanga dhumaatitti waliin ittiin fufneetti onnee ta'e yoo kakannitu ta'e bakka silaa si jalaa bu'uu hin qabnetti onnee ta'e buusee lafa darbee rigee si biraa deemaa jecha. Gaafas immoo lafaa ka'uun sitti ulfaata. Wantoota afran kana osoo hin beekne jaalala hin eegalin.